Kam jirtu hordoftoonni chaanaalii kiyyaa baganiriyaa dhuftanii an Dr. Bilboo Caalaati. Egaa akkuma beekamu yeroo garaa garaa mata duree fayyaa garaa garaa irratti viidiyoo barnootaa hojjechaa turuun kiyya ni yaadatama. Kanuma walqabatee har'a immoo akkuma mata duree irratti argitan kana waa'ee poost biilii irratti kutaa sadaffaa isaa fi kutaa xumuraa irratti mata duree tokko qabadhee dhufee jira. Kana dura waa'ee poost biilii irratti kutaa lama irratti kutaa xiqqoo waa'ee poost biilii kun gaafinsaas baay'ee waan ta'eef barnoonni isaas akkasuma bal'aadha. Kanaafan kutaa lama addaan qoqqoodee paartii lama hojjedheen jira. Har'a immoo paartii sadaffaa fi kan dhumaasaa isiniif hojjechuufan dhufe. Kutaa jalqabaati irratti egaa akkuma hundi keessanuu yaadattan kutaa jalqabaati irratti poost biiliin maalinni akkamitti fayyadamama? Yeroo meeqallee fudhatama? Saayid effeektillee ni qabaayi? Saayid effeektii sunillee maalidha? Kan jedhu kana kutaa waan darban keessatti barsiiseen ture. Isa san warri hin argin fi warri barbaadan duubatti deebitanii laaluu dandeessu jechuudha. Yuutuubii kiyya jala galtanii viidiyoo san jedhu irratti kiliik gootanii mata dureewwan kana lamaan kutaa lamaan kana laaluu dandeessu. Akkasumas immoo barnoota biraa garaagaraa hedduun hojjedhee viidiyoo 200 olan hojjedhe karaa yuutuubii kana. Achi keessaa laaltanii dhaqxaniitoo mata duree garaagaraa irratti hojjedheera waan ta'eef kan isin ilaallatu kan barbaaddan kan irraa baruu barbaaddan dhaqxanii ilaaluu dandeessu isiniin jedha. Ammas irra deebi'e warri chaanaalii kiyyaaf haaraa taatan baga nagaan dhuftanii kallattumaan gara mata duree guyyaa har'aa qabadhee dhufeettan isin dabarsaa nu wajjin tura. Egaa mata duree guyyaa har'aas maalidha? Poost biilii eenyutu fayyadamuu hin danda'u yookaan immoo dubartoonni poost biilii fayyadamuu hin qabne dubartoota akkamiiti kan jedhu mata duree baay'ee barbaachisaadha fi mata duree baay'ee laayif seeviingii darreedha jechuudha. Maaliifiin namoonni qoricha kana fayyadamuu hin qabne yoo fayyadaman miidhaan isaan irra ga'uu danda'a. Miidhamuu irree danda'u haga lubbuun irree bahuutti deemuu danda'u waan ta'eef namni hundi poost biilii kana fayyadamuu hin danda'u jechuudha. Egaa poost biiliin akkuma yeroo darbe isinitti hime poost biilii jechuun qoricha da'iinsa ittisu ta'ee qoricha ulfa hin barbaadamne ulfa karoora malee ittisu ta'ee kan walqunnamtii saalaatiin booda fudhatamuudha jechuudha. Maloota idilee da'iinsa ittisanirraa wanti adda isa godhu inni kun walqunnamtii saalaa booda fudhatama. Malli biraa hunduu walqunnamtii saalaa dura kan fudhataman yoo ta'u inni kun immoo walqunnamtii saalaa booda fudhatamuusaa sun maloota kaanirraa adda isa godha jechuudha. Egaa eenyu faatume dubaroota akkamiitu qoricha kana fudhachuu hin qabne fi yoommoo qoricha kana fudhatan maaltu ta'a kan jedhu ilaallaa jechuudha kan jedhu ilaallaa. Tokkoffaa irratti namoonni qoricha kana fudhachuu hin qabne namoota duraan tiroomboosisii yookaan immoo tiroomboosisii qaban. Tiroomboosisii jechuun afaan tarii isinii galuun yedan margaati isa jedhamu yookaan immoo kan tarsuu dhiigaa namoota qabaatan. Laayik DVT jechuudha. DVT yookaan immoo DVVN tiroomboosisii jedhamu miilli gara tokko yeroo dhiita'u yookaan darbee san gara lamaanis ta'uu danda'a. Dubartoota miilli gara tokko isaanii dhiita'ee ciisan sababa saniin dhibeen sun baramee DVT yoo jedhamee itti himame dubaroonni sun qoricha kana fayyadamuu hin qaban jechuudha. Kanaaf dubaroota tiroomboosisii yookaan DVT fa'a qaban qoricha kana fayyadamuu hin danda'an jechuudha. Tokkoffaanis. Lammaffaan namoota dhukkuba akuut porifaariyaa jedhaman qabanii. Akuut porifaariyaa jechuun dhukkuba gogaa fi narvii ta'ee kan mallattoo akka qaamatti yaa'u, qaama oksisuu maal kanaan ibsamu yoo ta'u namoonni dhukkuba kana qaban qoricha kana fudhachuu hin qaban jechuudha. Maaliifin namoota dhukkuba kana qaban yoo poost biilii fudhataman dhukkubni isaanii kun itti hammaataa jechuudha. Sadaffaan namoota dhukkuba tiruu qaban ammaan tanatti namoota mallattoo dhukkuba tiruu qaban yookaan immoo siviir liver disiis warri qaban dhukkubichi mallattoo qabaate yoo sa'aatii kanatti sa'aatii qoricha isa fudhachuu jedhan kanatti yoo mallattoon dhukkuba tiruu hamaan jiraate yookaan siviir liver disiis yoo qabaatan qoricha kana fudhachuu hin qaban jechuudha. Maaliif yoo qoricha kana fudhatan ammas dhukkubni kun akkuma dhukkuba dura isiniin jedhee san itti hammaataa jechuudha. Kanaaf sadaffaan eenyunni namoota dhukkuba tiruu qaban dubaroota dhukkuba tiruu keessattuu siviir ta'e qaban
yokan dhukubaturu yaaddessaa ta'e qaban qoricha kana fudhachuu hin qaban jechuudha. Qoricha kana fudhachuu hin qaban jechuudha. Inni biraan fi arfaffaan namoota migireenii qaban, namoota migireen heedeek qabanii. Migireen heedeek jechuun kan dura waa'ee bo'uu mataa irratti viidiyoo hojjennee ture. Bo'uu mataa karaa tokkoon maatirraa kan itti darbu, yeroo yeroodhaan kan itti deebi'u piraayimarii heedeek keessaa isa tokko kan ta'e jechuudha. Kanaaf namoonni migireen heedeekii qaban illee qoricha kana akka fudhatamne barbaadama jechuudha. Akka fudhatamne barbaadama. Maalifiin ammas yoo qoricha kana fudhatan namoonni kun dhukkubni kun itti hammaataa jechuudha. Kanaaf qoricha kana fudhachuun qaban namoonni kun. Namoonni arfaan kun tootaalii qoricha fudhachuu hin qaban jechuudha. Absolute contraindication jedhama afaan keenyan. Absolute contraindication jechuun haala kam jalattu qorichi kun fudhatamuu hin qabu jechuudha. Haala kam jalattu qorichi kun namoota kanarratti namoota kanaan fudhatamuu hin qabu jechuudha. Absolute relative contraindication jechuun immoo asumaan haala tokko tokko jalatti darbee darbee yoo dirqamate inni fudhatama jechuudha. Kanaaf ammas eenyuutu fudhachuu hin qabne dubartoota harma hoosisan. Dubaroonni harma hoosisan qoricha kana fudhachuu hin qaban. Maaliif qorichi kun egaa estrogenii of keessaa qaba. Estrogenii sun immoo karaa hidda karaa harma haadhaatiin karaa daa'imaa san waan darbuu danda'uuf ammas namoonni harma hoosisan irree akka fudhatamu hin barbaadamu. Garuu inni kun relative contraindication dha. Haa ta'uuti garuu akka fudhatamu hin barbaadamu jechuudha. Kanaaf dubartoonni harma hoosisan illee akka qoricha kana fudhatamu hin barbaadamu jechuudha. Inni biraan reaction yoo uume kana jechuun yeroo wayii fudhatanii yoo dubartoonni dubara san yoo dhukkube like fakkeenya allergic reaction kan jedhamu qoricha kamittuu allergic reaction hin jiraachuu danda'a. Qoricha isa fudhattee dubartiin sun yoo qaama ishiitiitti yaa'ee qaama ishii hooksisee qaama ishii dhiiteessee ishee dhukkube already qorichi sun sensitized ta'e jechuudha qaamni ishii qoricha sanatti. Kanaaf yoo qoricha isa fudhatte ammas deebi'ee ishee dhukkuba waan ta'eef namoonni qoricha kanaan allergii qabanillee yookaan immoo allergii horatan qoricha kana fudhachuu hin qabani jechuudha. Kanaaf gaa haalota kana jalatti qorichoonni kun fudhatamuu hin qabu jechuudha. Dubartoonni kun qoricha kana fudhachuu hin qabani. Yoo fudhatanillee isaan miidhaa jechuudha. Kanaaf namoonni kunniin mala ittisa biraallee fayyadamuu qabu jechuudha. Dursanii too mala kana fayyadamuu waan hin dandeenyeef mala da'iinsa ittisa idilee warra biraa fayyadamuu qabu jechuudha. Kanaaf arragaa akkanumaan isinitti mul'ife. I think viidiyoo kana in jaalattodhe yaada. Viidiyoo kanammoo yoo jaallattan laayik godhaa. Gaafii biraa yoo qabaattan koomeentii nu barreessaa. Odeeffannoo fayyaa biraa garaagaraa argachuu barbaaddan karaa fuula feesbuukii Dr. Durboo Caalaa jedhuun, karaa tiiktookii Dr. Durboo Caalaa jedhuun, telegiraaminis akkasuma Dr. Durboo Caalaa jedha. Karaa kanneeniin karaa barbaaddaniin nu argachuu dandeessu. Maalifiin karaa kanneen hundaanuu waan beeknurraa barumsa barsiisaa jirra waan ta'eef karaa saniin nu argachuu dandeessu. Dabalataan immoo yaala garaagaraa yoo barbaaddan kilinika giddugaleessa wiirtuu kan jedhamutti argamna. Yeroo baay'ee keessattuu guyyoota sanbataati fi galgala achitti argamna. Kilinika giddugaleessa wiirtuu kan inni argamu magaalaa Shaggar, kutaa magaalaa Sabbataa, Aanaa Moglee, dhaaba taaksii duubaan gara lixaatti gamoo Abbaa Darbii 4 irratti argamna. Asfaaltirraa naannoo meetira 200 irratti argamna. Achitti dhuftanii nu mariisisuu dandeessu. Yaala garaagaraa osoo barbaaddan achitti irree yaalamuu dandeessu. Fayyaa ta'a, fayyaa faaya.